Akam jirtu kabajam to tafi dawat to Oromia Freedom Media kalati hundairam kanu dawat ajirtan hundi kesanu baga nuf jiratan jecha Oromia Freedom Media dambali gunguma ummatara saganta kenna fire arti turbani turban kana kabanne isinif dianne tijira hanga tumurati nordo fasinin jecha kopese ke isinif desu anjibril muhammadi oguma kamera fi teknikatin umar jamal tunafana jira nufana bua Ega turban kana serbota sadi filachudan am safi ama serbicha ka isim brang genuta akuma bekamo umanni oromo ada senafi afola safu sirnagada sera umafi hera umama kabuke setim akatam ittin wadubate dubbi furufim erga isa dabar fatukabam akka fakkenyati mamaksa jecho tadacha sheko fi cigo akasuma sirbota ada fi jalala fakke sudan ergale jajjabo achkesan dabar facha kan turedam kanuma walqabatem nutisim jalqabaratti sirba welisa bekkama fi jalala tamatem kesumattum didda master plan irra kasem gajjiramattim jijjiramarra kasem angabiltegnattim afanartitin lolelolchisa kan ture Welisa kekia badada tim serbaisa matadurin barak jedum isini filane ergaisa ke sejurus kanila lutam oromia lafuma oromuman nafuma ya duma kawetumu dumi janin dumu barak barak wang kabu waling kabu wanda bu waling daba kanayan tuma kabu hineginain cabu barak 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 Oromia lafuma oromuman nafuma yaduma kawetumu dumi jadanin umum wang kabu waling kabam wanda bu waling dabam kanayan tumma kabum hineginain cabu jacudan wakni umafi umamam mata oromo walina kajiratum oromon ni kibayo tukamim oromon diha akadigufim tukumma ilman oromo igafi lafe walke sejiracum dina oromo tihimim aske seti ergalin sur sagalin jirufi videon kulkulina warabamim erga mataisa dandaikabam fakenyaf kalacera modem oromon yo walbasum yokanimom ebba yo waegalum ebban tumurum wakaisa umim galate fate hamana marratim hojja churra of tiksun dugaisa kofaf falmachu agar sisam lafa gula nukulchisa lafa dula nukulchisa wangal gala abba ekatu obe katangu yambe Etidabalun welisa kekia badadam walalo sirba kana ke setim gafa gulanu gulchisam gafa dulanu dulchisam yokanimom gafa lulanu dulchisam wangal gala abba egatum yobe katangu yam bekatu dajedam kana jechun akuma mamaksi oromo jedem rabesi guya yusem halkam bekachi sejedum kekia badadasim one of duratum masakene egatum lulaisaini dalan netim kaisan erganim Imakami fiyu kadim maiti bayan buyara koruf nani silem kam nimi damu oromo tahu nuf damu danim akasuma waregam nim ilman oromo kafalu kaban waregama biya isa kofam ilalla tu akatayfim goni biya isa kofaf waregamu akakabusim balina sirba kana kesetim keki abadada kasetin jiram biyara kapso kenya ayo otatu bararse benzili zadiga Bella fetti chapse multis gada Mustafa harawe kapso sirba fi duka sakawe e bisabus mayo hirmin bame bakala direnga iya nabame bitella fedadi bapurati daksi fame ito fona chalu nde satingo dame hinyanu jirandu anode Kati, dale mali mama
itti dabaluun weellisa keekiyaa badaadhaa yara qabsoo kennaa hayyootatu bararse benzinii isaa dhiigaa foon gubee lafeetti cabse mul'is gadaaf mustafaa harwee qabsoo sirbaaf dhukaasa qawwee eebbisaaf usmaayyoo hirmiin baane baqqalaaf jireenyaa iyyaan dhabame biddeen lafee daadhii baaburatti daaksifame ittoo foon hacaaluu hundeessatiin godhame nyaannu jiraan du'aan oode nuti mabaafanna gumaa koode jechuun qabsoo ilmaan oromoo dhiigaa fi lafeetti dhangalaasanii biyya qabatanii warra dhugaa keenna awwaale dhiiga ilmaan teennaa irra taahee hirmii nu nyaachisaa jirus as keessatti ibseeti jira. Bu'aa qeerroof garree ce'umsaa wal garree faffacaatii amma waan jettuure lamma. Shanee fi abaa'o ho'elle fi kafaa'o hin barree naa bartuu Oromoo dhamartuu. Teephamaa mollite suphuuf yaaluu cite keeduudhaa galmaa godhuuf qeeraa qalmaa. Shaggarii fi dirre taphuu waan hin jirre ifannee kulkulchuu alagaan hin bulchuu. Kiyyaa badhaadhaa sirbee osoo hin taane seenaa dhiigaan barreesse kan nama jechisiisu sirbuma kana keessatti bu'aa qeerroof qarree ce'umsaa wal barree faffacaatii ammaa maal jetturee lamma jechuudhaan goota bara jijjiiramaa san qabsoo teenna amaanaa itti kennamte lammaa magarsaa fi fakkaattota isaa afaan aartiitiin iyyaafate akkasuma faffacaatii ilmaan oromoo maqaa paartilee siyaasaatiin faffacaanii jiran hundumaayyuu maqaa garaa garaa qabaannus bifaan adda adda taanus hundi keenna ilmaan oromoo ta'uuf kaayyoon isaanii tokko ta'uu walaloo sirba kanaa keessatti bareechee kaa'eetiin jira. Keekiyyaan sirboota hedduu bifa ergaalee bareedaa fi walaloo dhama qabaniin hojjete uummata keenna biraa qaba. Kana qofaan isa ibsuun salphaa ta'us har'aaf mata duree keenna sirba barraaq jedhu irratti asuma irratti goolabna. Gaafa guulaa nu guulchisa, gaafa duulaa nu duulchisa. Waan galgala abbaa eeggatu yoo beekatan guyyaan beekatu. Goonni diinaan girree bu'aa gaafa xiiqii sabaa. Egaa mata duree keenna itti aanu sirba jaalalaa dhiyeenna kana gadhiifame kan weellisaa Ibiddoo Galaan hojjete mata dureen sirbichaa maal abbaashii jedhu sirba baay'ee bareedaa uummata biratti fudhatamummaa argate kan ilaallu ta'a. Sirbi kun guyyaa afur keessatti namoota 130,000 ilaallamee jira. Babbareeddee yoo jettu shaashambaa jaalalaan na teesse onnee gubbaa jedha sirbichi kun. Mee sirbicha dhageeffannee walitti haa deebinu.
kun warabi video rai gale baye kulkulina kan kabufim segale weli sichas heddu kam baredudam Welisa biddo galan wagga darbesim sirba baye bareda masture nisa darro jedum ummata biran gaudan jalatamu maguddar gatim dawatota milionan ilallame fi jiram sawiye taw tamallas jeda sirbichim Barjoku unfe dari barba adatin no bashi koritna darora unfe dari abe ebe dari abe ebe barjoku unfe dari kaje ele no bashi koritna darora unfe dari abe ebe dari abe ebe barjoku unfe dari kaje ele no bashi koritna bari o biru chubu mal kana kofa weli saibi do galan Sirba bareda ummata biratti jaalatamumma guddar gatim sirba mata duren isa walashe jedum wagga tarike sam ummata birange jiram isanis jaalatamumma jabar gate jiram welisa biddo galan hidde gararu tishola hidde gararu botenna bochifte shola wanta maranu jechun sirba bareda adar sibaletin sirbeti turem Nakamya, washankori lomi jala nakamya, washankori lomi jala. Afurake, madabe samoni kana ansa gale, madabe samoni kana. Shola one number aru Itakararu di shola Itakararu Uchinam bochis in shola one number aru Itakararu di shola Itakararu Uchinam bochis in shola one number aru Lushia pegu Lushia tam gama deda Nishia tam gama deda Utlutupati yashak Yadina yadu gosha kenta labali yo dufte manakartu Siyadina yadu gosha kenta labali yo dufte manakartu Kawina ratu ranko pawe mukahi wanta emu mukahi hu Umake bubufisa kitle sivurkahi ho fukli nurkahi hu Siyadina yadu gosha kenta labali yo dufte manakartu Siyadina yadu gosha kenta labali yo Ega tumurai rati sirba dien nakana bahe ka welistu salia samifi welisa iskeas muzamir waljala furgan sirban kanisin dawa chifnutam mataduren sirbicha hararge jedam. Welistu Salia Sami wallewan heddu sirbon kambe kamtu yotatum sirbota adafim sirbota ammayya heddu jette jirtim amas welisa iskeas muzammir walin
sirbam erga bareda kabum bifa ammayatin wal jala furudan sirbani jirum himefsi sena gotam himefsi sena biya jichudan ke warra welisto tafim ke afran kallom warra oda arti ke satefim welisto tangafa tahan kanena ka ubakar munsam akabdi kopefim akka mustafa harowem akka doktor ali birrafim akka hallo dawem akka suma akka shantam shubisafi kan kana fakkatan heddo far sudan sirba bareda sirbite jirtim Je amamute na ya alise ele mo fitana akabakarwa ifipsi hada gota himi ipsi himi ipsi dala gota himi lapsi biya gota himi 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 ona gota Ega kabajam tota dawat tota fi hordof tota romia freedom media dambali gunguma ummatara sagantan ke na faya arti torban kana sirbota armanoliti sindage sibne kanin qabanne kanisinif dianeta arraf asumaratti gababsina torban sirbota bra qabanne angawliti debinutim angamanu manna gaisinitti da madda qopese ke sinif de san jibril muhammadi ogumma kamera fi teknikatin umar jamal tuna fana ture qopile romia freedom media kanina fawolin Turti gari sinin jennam.